Haay hordoftootaa fi kabajamtoota koo kan taatanii nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anis jira nagaa kootti galanni gooftaatti haa tolu. Isinis baga jiraattanii baga nagaa keessan taatanii guyyaan akkam ture, torbeen akkam ture, hunduu bareedaa hin jajjabaattu. Nutis nagaa keenya galanni gooftaatti haa tolu. Akkam jirtu isin jiruuf jireenyi? Hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaa jirtan nageenyi waaqayyoo alaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Jidduu kana xiqqoo badeen jira jechuudha. YouTube irraa waan tokko gadhiisaan jira garuu viidiyoo hojjedheen beeku. Waan tokko irratti viidiyoo hojjechuu nan barbaada yoo ammas illee yoon xiqqoo turuu baadhee viidiyoo xiqqoo isiniif hojjechuu waan nan barbaadeeffan dhufee jechuudhaan. Na wanti ani isiniin jedhu warroonni yaada tokko koomentiidhaan akkasumas immoo karaa keessaas dhuftanii ijoolleen baay'ee naan jedhaa jirtu jechuudha. Warroonni tokko beekishoo jaallatteetu sobdee maqaa balleessitaa. Warroonni tokko immoo akka yuutuubiin keessi guddatuu fi akkas godhaa jirtaa naan jettanii jirtu. Namoonni baay'een namoonni tokko immoo viidiyoo hedduun irratti hojjetaa jiru argeen jira. Mucayyoon kun waliin oofti yeroo tokkos birriin na laabadee jetteetu maqaa nama balleessaa baatee ammas immoo waan akkasii hojjetaa jirti. YouTube ishee oma guddachuu fi dideera waggaa meeqa guutuu sobdeen maqaa nama balleessiti jechaa jirtu. Inni akka yaada keessaniiti. Ani namni tokko immoo guddachuudhaaf wanti sobee maqaa nama balleessuuf hin jiru. Osoo waa tokko namni sun hin goone immoo namni kun akkas na godheera jedhee namni maqaa namaa hin balleessu jechuudha sobaan. Innaa wanti isin jechuu barbaadu ani soba miti dhugaadhuma jirudha. Ammas immoo namni xiqqooshii miidiyaa irratti naaf feeretu jira. Achirraas hin dhaggeeffattu bal'inaan waan jiru hundumaa ani yeroo jammaramu beekishoodhaani sheerii naa godhi jedheen malee promooshinii naa godhi hin jenneen jechuudha. Ani hin beeku sayyoo yeroo jammaramu ani akkuma nama tokkotti sheerii naaf godhi beekishoo jedheeninaan akkas jedhee inni immoo yoo dogoggora koos ta'uu danda'a dogoggora isaas ta'uu danda'a. Ani kanan jedhee sheeriidhaan immoo kan jedhee promoshiniidha jechuudha. Ani garuu promooshinii hin jenneen jechuudha. Ani sheeruma naa godhi jedheen malee jechuudha. Amma garuu viidiyoo hedduu irratti yeroo dhaga'u promoshiniin tolaa hin jiru. Sheerii yoo ta'e sheeriidhaaf immoo namni birrii fudhatu hin jiru jechuun dhaga'e jechuudha. Ani garuu akkasumatti nan egaa sheeruma naa godhi jedheen malee promooshinii naa godhi hin jenneen isiniin jedha. Warroonni waa baay'ee jettanii osoo iftanii isinii wayyaa ani maqaa nama balleessuudhaaf nama wanni ta'u miti. Damoo nama seeraan guddatedha, nama maatii qabudha, nama abbaa manaa qabudha, nama natti lolu qabudha. Yeroo waan badii tokko hojjedhu maqaa nama balleessuudhaaf gonkumayyuu hin yaadu ani hin dogoggoriin ani isiniin jedha. Hordoftoota kiyya yoon balleesse immoo dhiifama naaf godha. Ani waanuma inni naan jedhe sagaleen kee hin jiru jettanii namoonni tokko immoo sagalee kan kee dhoksiteetu kan isaa baaftee kan jettanis jirtu. Kan akka fayyoo jaalalaa fa'aa viidiyoon isaayyuu qulqullina hin qabu jette jirti fayyoon jaalalaas. Sagalee ani tokkittiin ergee fi sagaleen sun jira. Amma garuu duubatti deebi'ee waan akkasii kana dhiisee bira darbeera. Isiniin jedha waan akkasii kana irra deebi'ee hin dubbadhu kana booda. Innaa obboloottan kiyyaa yoon dogoggore dhiifama naaf godha. Ani waanuma beekishoon naan jedhee malee maqaa nama balleessuudhaaf wanti nas ba'es hin jiru. Wanti yuutuubii koo guddifachuudhaaf ol jedhee gadi jedhees hin jiru isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha isin kabaja viidiyoo gabaabduudha. Bal'inaan immoo viidiyoo eebbaa fi irratti hin dhaggeeffattu jechuudha affeerameen jira. Waan jiru hundumaa like share godhaa. Warri maatiin taane maatii ta'a subscribe godhaa like godhaa isiniin jedhaa. Yoon balleesseef immoo dhiifama naaf godhaa isiniin jedhaa. Bye bye.